je'aniiti namni xiqqollee taatu dubbii dabaafateeti hoggi ololaa jechuudha. OMN hacaaluu miti nama hacaaluu olittuu gartee haajamuun turree jechuudha. Kan silaatti haajamu arra OMN. Kan silaa osoo hacaaluun lubbuun jiraate hacaalutti haajamu istudee arra sila. Arra kan kufee jiru, arra kan bilziqinnaa hunda yaamee bilziqinnaan hundichirra ayyaa ooltu jira tattaaniiti nuti mootummaan alagaa nu fidurra hunummaa naa nu fixu jenna bilziqinnaa achirra guur bilziqinnaa diyaaspooraa tan achirra guurateeti siigalee OMN nam kudhan nam 30 ilaala siigalee soo seenuma dursaniif namni kijiba malee OMN arraati. Kakka namni wallisuufitti haajamu, kakka namni gargaarutti haajamu, kakka namni buusuufitti haajamu. OMN kaleessa ozoon hin taane har'aatii jechuudha. Kaleessa adeeroo kadhatamee gargaaramaa bara. Kadhatamee. Kadhatamee gargaarama. Hacaaluu dhiisiiti, hacaaluu oliituu hin jedhu. Gaafa osoo jaawaruu gabbeen gargaaree naa jedhanii uummanni ija teenya buute jedhaniiti OMN buusanii jechuudha. Hacaaluu kabaja hacaaluma sanuu akka an Oromoof qaaliidha. An Oromoof akkana jee akka inni yaada baafatu miidiyaa kami ka godhe. Sigale miidiyaa kami ka godhe OMN Fana broadcasting. Khamiga khagode menay. Hacaalu mauka hacaalu te khagode. Haya gafa milile madarashitti wanta wajji wallisan video la fajira. Gafa Isaayyaasii fi shayxaantichi wajji ta'an san hacaaluun akka madaraka irraa bu'etti eenyu dawwale. Warraarraa jaawar irratti ololu kanaaf dawwale tana baza mee tanaaf dawwale hacaalu qaxxitaa jaawariif dawwale gaafa Amboo dhufan baza tana wajji Amboo keessa miila qullaa deeme hacaalu tana wajji deeme moo jaawari wajji deeme adeero kophee quxurii fi uffatan quxurii teessan beekaa. Rakkinni nama keenyaa beektaa quxurii fi hin beeku sigale. Quxurii teessan beekaa dursa. Sigale. Saniifuu hacaaluun du'e biyyoon itti haa salphattu. Hacaaluun akka mul'atu namni godhee mataa jaaware. Guutuu amma waan faarsee bulaa taatee tana namni gartee mul'ise. Abiyyi Ahmad kan ati har'a jala teessee faarsitu. Isaa wayyaaneen ariitee biyyaalaa tana taaskii ilmaan isaa abbaa duulaa biyyaalaa tana baasee fi asii taaskii diraayivara taaskii oofuudhaaf waraqaa fudhatee bara. Qabsoon finiinnaan biyya galee bara. Rabbiin gaawaan fedhe dalagaa sababa sanii muummicha ministeeraa godhee bara. Eenyu jaawar abiyyi kafidi. Jawweedhaa bara eeysarra ta'a OMN kana gabbaase. OMN indura hacaaluun nam tokko maa hiriiran baase maa kijibdansa waan walitti hacaaluunis daandii isaa qaba OMN daandii isaa qaba namuu qabsaa waan gartee wal caalaa booqaan fadhaa amma waan hin taane keessa osoo ooftaniiti waan hin taane keessa nu galchitanii So sanifu warri haceedhaaf sagalee ta'u jirtan sagalee itti fufa. Sagalee itti fufa. Ani sirriitti keessa beeka. Laal ijoolleen walliftee walaa caalaa bultumeetii walaa eenyu mucaa keenya Jarman jiru kana warri OMN wallise guutuun. Jaawar takkaa walaloo barreessaaf hin jedhu. Takka OMN wallisa wanni inni juufi sinjirtu OMN hujiisaatu isa ibsa waan inni dalaguu tureetu isa ol kaasa
waan inni dalagu jiru isa gabbuusa jechuudha. Tana gurra si calaa'u. Nama tokko wallee baafteef. Mee amma okay yoo walleen faayidaa qabaatte yoo walleen nama gargaarte sheeyxaanticha maan gargaari nama meeqa maallaqa kafalchiiftanii kan Addis Ababa jechisiiftan. Kunoo keenya Harargee tokko hunda maarree Dooktara Jaalalaa Abiyyi Ahmadii jechisiiftan. Miitirkishoo Milliyyoo jechisiiftan. Okay maaliif siyaasa isaa maa isan fayyadin? Maaliif siyaasaan hujiin bira hin jirre bu'aan qabdu jechuudha. Faaruun hujiin bira hin jirre bu'aan qabdu jechuudha. Sirbi hujiin bira hin jirre bu'aan qabdu jechuudha. Osoo hoggii inni Dooktara Jaalalaa Abiyyi Ahmadjuu nama dhugaa ka jaalalaa san ta'ee argame, nama nagaya buusu, nama sabaa sablammii walii qabu, nama biyya san keessatti gartee nagayaaf gatii kafalu ta'ee osoo argame, baga Dooktara Jaalalaa jeejeef gammadaa jechuudha. jeef gammadaa jechuudha. Addis Ababa kajeessuunis si galee osoo Addis Ababaan sun amma meekaappii nurraa kaatee hin garree wanta horiidarii meekaappii dibe san amma ijoolleen poostii godhaa jirti barka durii fi amma si galee meekaappii nurraa dhumu jirti si galee edaan akka fuula nama meekaappii dibeeti miskiina wanta godhu jira. Osoo qaallichi akkas godhate sun Addis Ababaan sun Addis Ababaa taatee Oromoo urgooytee afaan Oromoo afaan federaalaa keessatti tahanii si galee bakka gartee Oromoon itti miidhamtu osoo taa'uu baatte bakka Oromoon irraa faayidooytu osoo taate bagaan Addis Ababaa jee afaan banii jeeti gammadaa jechuudha. Maaliif hujii namni ati faarsitu tokko yoo hujiin qabaanne bu'aa maal qaba? Faaruun bichaan maal bu'aa qaba meenaa? Meemma faarsee bulaan halkanii guyyaa itti jatee kitaabota adda addaa kana dubbisee faaruu tana keessaa guuree halkanii guyyaa barreessaa oolaa. Waan isaan faarsan dhabaniiti karooba roobsisu jechuun zinaabuutti baasanii yaa abbaa rooba roobsisu jedhanii. Mee maaliif faaruun akkatti sadarkaa isaa kennan tun maaliif isan fayyadin? OBN nama hunda dhiyeesseetichirraa OBN kana faarsaa oolan miidiyaa misoomaa miidiyaa miitirkishoo jedhanii faarsaa oolan. Si galee? Maaliif OBN miidiyaan godhin miidiyaa boqqolloo kana maaliif miidiyaa tartiibaan godhin faaruun? OMN namni gartee ifiifuu wanta isaa gartee kireedita isaatti buldi godhachuuf Oromoo bira dhageettii argachuuf Oromoo bira fudhatama argachuuf Oromoon akka atteeshina isaa kennitee gurraan isa dhageessu barbaachuuf OMN wallisa malee OMN biraandii waan ta'eef isaa wallisa malee wanni OMN wallee namatti haajamu jirtu jechuudha. Qeeroo hiriira baasu jira. Itoophiyaa sossoosu jira. Wayyaanee diigu jira. Mee maal dhabeen naa wallisi jaani mee waan takka laalaa bannaati rabbi sodaadhaa maal taata? Jaallan keenyaa miisi yaa jaallan keenya afaan kabajaatiin sheeni isin gaafata mee waan takka laafirraa nin beeka naaf gala namni namicha kana deeggare silaahu albaatuma namicha kanaatiin qaama hunda iffaalee namni uf je'e biraa horii haati naaf gala waan faarsitaniin dhabde waan ittiin ololtan dhabde. Hoteelli inni ijaaru hundinuu kunoo daanayoon itti galtee saababuun irra marattee dalayduunuu mindaa kafaluuf irraa daddabee keessaa yaa'aa jira. Dhuga waan isaan faarsitan dhabdan. Siyaasaa gurguratan dhabdanii arrabatti as jechaatanii jechuudha. Durriyyee ijoollee kararraa qabdaniiti kunoo taayyee arrabsisiiftan, jaawar arrabsisiiftan, hayyoota Oromoo bobbaaftanii arrabsisiiftanii jechuudha. Mee siyaasaa tam geggeessu jirtan? Hoggii Jawaar Mohaammed hoggii haasa'u ijoollee haati magaalaa biraa kutte na fakkaata. Taayyeen sangaa baadiyyaarraa fidan na fakkaata. Amma kun siyaasaadha. Haza wal siyaasa. Eega dhugaadha. Kanaa isin madaala. Siyaasaan bilziqinnaa tana. Arraba kana. Yaadan qabdan.
Gatteessanii hayyoota wajji mari'achuu hin dandeessa. Durriyyee kashlabbee bittanii hayyoota arrabsisiisu, hayyoota xiqqeessu kun ammoo isin fayyada abadan. Ana akkumaan gaafa dura gareen jaawar gaafasiis warri nama arrabsisiisu ture warruma arra piippii keessa galee nama arrabsisiisu jiru kan. Amma dubbiin nu galte si gale. An gaafasiin jawweedhaan gabbee jarri kun bakka nan buujii arrabni kun sin fayyadu kasi fayyadu yaadaa je. Arraas bilziqinnaadhaan jara kana bakka nan bu'u warri Oromoo kaan gabbuusee kaan ol baasu warri hayyuu Oromoo kaan ol kaasee gabbuusu amma nuti abiyyi wanni sheeyxaanti jechuuf namni lola jaalatu dhiiga namaa dhuguu jaalatu miskiina boochisuu jaalatu miskiina buqqisuu jaalatu sheeyxaana qofa hujiin isaa hujii sheeyxaanaati si galee yoo inni hujii tana dhiisee ummata buqqisiisuu dhiisee hattuu ummata irra jaaretan ummata irraa kaasee si gale ummata isaa dhageeffatee ummata isaatii wajji dhaabbatee gaafii ummata gurraan dhageeffatee hujiin deebisaatti kenne walgahuma hoggii namni gaafii gaafate walgahuma nama yaamee yeroo gubeetuma ha gaafii gaafateedhaan hidhee harka dha'uuf harka dho'isisu osoon hin taane gattaa'ee mari'atee bakka siyaasaan itti wal dhabuun jiraattu furmaata siyaasaa kenne warra siyaasarra wal dhabanis. Ammal wayin 4 kiiloo keessa dhaqeeti yaa bulchaa abiyyi jeetumaan faarsaa yoo hujiin isaa hujii sheeyxaana taate sheeyxaanumaan jaanii jechuudha hujiitiin jechuun jira jechuudha garuu ammatti jaawar namarra duulanii nama wajji duulanii malee sa'aatiin ma jiru tanatti harmee teenyaan ajjeesinaa jechuu yakka harmee teenyarraa manan diiginaa jechuu yakka. Oromoon ajjeesin jechuu yakka. Amaaraa fi Oromoon obboleeyyanii waliin fixinaa jechuu yakka. Yoo rakkina siyaasaa gatteenyee furanna jechuu yakka. Sigale siyaasarra wal dhabne malee wasana walii jaartii walii sigale wal jalaa fudhanneen beenu siyaasaa immoo yaada qabuu injifata koottaa kursirratti haasoyinaa warra bosona jiru. Warra biiroo jiru koottaa bakka takka dhufdee dandeenjiira chaalenjii wal goonaa jechuun yakka. Kanan barbaadu jechuun sheeyxaanummaa moo sheeyxaanummaa miti. Tanaafi sheeyxaana jennaanii jechuudha. Yoo inni lakkii kanaan barbaade jee abbichuudha. Zaasit. Nuti kursiisaa irraa fudhachuu barbaannu. Achi nama geeffachuu barbaannu. Ni haa qabnu hin qabnu. Sigal. Hujii isaa isa faarsa hujii isaa isa arrabsaa jechuudha. OMN khalee isaatiif kharraa laali. Khalee isaa hujii isaa samii isa kharraa hujii isaa gabbuusee jechuudha. Arra OMN dhiiratee lubbuudhaaf waggaa isaanii kabajataa gabbee akka duritti qoma dhabatee dur maali self confidence ifirratti hirkannoo namni harka keessa naqatee hin jiru. Sigal. Amma ni alaaye harka hunda keessa naqatee piipichirra fideeti hayyoota arrabsisiisa. Qabsoo Oromoo tuffachisiisa. Warra gartee biyyaa qunnamtii qabuchirra fideeti. Maarree ayyaana miitirkishoo maalliyyoo waan jaan takka faachirra fideeti. Bakka dhiirtiin jirre maarreen hin jirre harreen garmaaman jan sigala. Sigala. So OMN FIFA hajjeesee jechuudha. Kan wallisuuf barbaadamu silaa arra. OMN deengaddaa namaatutti haajamu malee OMN namatti hin haajamu. Hujiisaatu isa boonsa. Eenyurraa addateetiin hujii harkaa qaba. Jaawar maaliif baqatemma? Waa hedduu maaltu na dubbise. Sigalee abbaa booda isinutti dhuftani. Sigalee. So saniifuu awwannin isiniin jiru wannin isin kadhadhu waan akkanaatiin burjaajee naaf buleen kee dhugaa jirtuus jala muraa walitti hima. Dhugaa jirtu jala muraa walitti hima. Kanaa booda gartee harka walirra qaqqabanii maal walirra qaqqabanii deemuun hin danda'amtu jechuudha. Sigalee. Warra har'a qoma dhawatee biiroo tattaa'uu fi warra har'a goota keenya jettanii as baaftan kana gaafa duraa qabsoo ganda gandatti dabaafataniiti laala.